Amma waan du'a takka fidanii qalanii khuluudan yaa ahlal jannaa laa mawta. Hin duutanii zalaalam jiraattanii abshiru. Hoggaa jaaniin booda gammachuu dabalata warri jannataa. Warri ibiddaatiis kajeellaa keessa jiran keessaa nu baase ja'anii. Ibidda hangana ge'u kana ka Ghafuururrahiimiidha innini waa keessan nun dhiisu je'anii. Hamma waan duutuu takka fidanii yaalalnaa yaa warra ibiddaa fa'eshira ibbuuna mataa ol qabatanii keessaa nu baasuu deema boo dafa owwaadha labbeeyka labbeeyka ja'an. Hey as jirra eenu yaamtan? Maali wanni tun du'a kaa agartanii ee agarre du'uma san qalan wooma duutuu san qalan duutii akka tanaa ganaa hin jirtu harma keessa khuluudan yaa alannaari falaa mawta hin duutan zalaalam teeysan zalaalam ibidda keessa waartan ni dabalatan yaada yaada gubbaa ni dabalatanii jee nabii rabbi alayhi salaatu wassalaam. Hawaasa keenya ummata keenya ka Islaamaa nuti amantaa teenya itti as dhiyaannee hajarratti warri bitaachaa harka itti ihdina siraata almustaqiima jechuun yaa rabbii keenya akkana jechuudha yaa rabbii keenya karaa qaceelloo karra jirru kana irraa nun dabsinii jechu ihdina jechuun akkanumatti irra zalaalam nu godhii jechu nu qaceelche karaa qaceellee irra jirru kana akkanuma akka zalaalam irra teenyu nu godhi jechu ka irraan jallanne nu godhi jechu malee fuulduratti karaa biroo tokko nu qaceelchi jechu karuma marra jirru qabannee irra jirru kana siraaxa alladhiina an'amta alayhimii kana kaa karaa ummata irra qananiitee kunnee kuttee ummata kutanii kana kaa irraa nun jallisinii karaa kam nu qabdee karaa yahudaa nu qabdee karaa nasaaraa nu qabdee kanaafi wanni walii dhaamnu diin quraana doktoora keenya Doktoora sammuu, ka ijaa, ka harkaa, ka maali. Ka har'a osoo namni nama wallaane jenne je'ee abbaan fedhe nama wallaanuu hin dandeenye. Yoo quraanuma bira dhufe malee quraana kanaas deebinee doktooraa nama wallaanaa. Shirkii firraa dhiifnee, boona firraa dhiifnee, zulmii firraa dhiifnee, Badii adda addaa ta namaa firraa dhiifnee, daangaa gooytaa ka nyaannu dhiifnee, bakka Rabbiin irraa mul'adhaa je'e irraa mul'annee, bakka Rabbiin irraa mul'atinaa je'e irraa mul'achuu dhabu. Wanni nuu galuu qabu hawaasa keenya ka dhiiraa fi dhalaa laalaa xilaata fi namni hundinuu beekuu qaba. Ka magaalaatiis, ka baadiyyaatiis, ka dhiiraatiis, ka dhalaatiis, ka xiqqaatiis, ka guddaatiis, gamaa fi gamasiiniis xilaata kan kee ka sijjeesuu deemu. Na dhaga'uu jirtanii ambiyyo? Xilaata kan kee ka sijjeesuu deemu, ka summii si kannuu deemu, ka si galaafachuu deemu, xilaata keenya beekuun dirqama ta'a. Nama gaaga'amatti nu kannuu deemu, nama ibiddaa nu saaxiluu deemu. Xilaata jechuun eenyu? Xilaanni keenya eenyu? Haasinni keenya eenyu? Namni nuti ofirraa eeguu qabnu eenyu yoo jenne nama ibiddaa nu kannuu deemu. Nama karaa jannataarraa nu ugguru jiru. Akkuma asiin duratti haasoynetti isaani namoota afuri. Isaan san namoota afuri. Tokkoffaan irraa duraa allatii laa tanfakku an anka ta yoggu takkallee sirraa achi hin buqqaan. Ifuma ifirraa eeguu. Ifuma ufirraa eeguu. Afaan Oromootiin haasa'uu jiraa beeku. Afaan Oromoo uf ufumarraa eeguu matuma kan kee kana mataa keetirraa eeguu jedhaniin ilaanni tokkoffaa. Wa'ammaa man khaafa maqaama rabbihi, namni gartee dhaabbatiinsa Rabbii olaanee gartee sodaate, wanaha nafsa, lubbuu isaatii sugguree dhoorke waan lubbuun isaa feeturraa, fa innal jannata hiya al-ma'waa. Ammaas namni dhaabbatiinsa Rabbii olaanee guyyaa qiyaamaa Rabbi duraan dhaabbachuu deema je'ee sodaate, jannata lama isaa jiraa jedhe. Jannata abbaa lama. Jannata biroo ka gartee namuma sodaa Rabbi ganaan Rabbi dura dhaabbadhee gaafatama je'ee ka sodaate, jannata namni biroo hin qabne abbaa lama qaba jedhe. Tokkoffaan xilaanni keenya nafsee teenya jechuudha. Nafsee tana eessatti bakkiniin itti si garsiisu? Dhiiroo ni mul'atti, ee ni mul'atti. Ammaa warkaa nu qabdi. Taa eda subii ol hin ka'in jette isii fi shayxaan. Ta zinaa nama feesiftu san, ta nama dha'uu nama feesiftu san, ta farshoo dhuguu nama feesiftu san, ta salaata gartee booda salaatta siin jettu san isii fi shayxaana. Inna nafsa la ammaaratun bisuu. Inna nafsa la ammaaratun bisuu. Nafseen kan nu keessa jirtu ruuhiin jennee beekiyan nafseen jee. Nafsee fi ruuhiin adda. Ruuhiin ta bobbaanee galuu ni jirru taan. Nafseen taarma keessaa waccu sani. Taarma keessaa waccu san qoma tana keessa attaqwa haahuna, quba kana ni gartaami. Qubaan ammoo ol qabe kan Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam quba kana akkana godhee ganda agarsiiseeti, hey, mee quba kana laalaa jeeni qoma isaarra geesse. Eega quba akkana godhee agarsiise qomarra kaa'e. Attaqwa haahunaa je, sodaan as keessa jirti je. Sodaan Rabbii as keessa jirtii jedhe. Ilma namaatiif ni gaya sharriirraa nama islaamaa xiqqeessuunii jedhe. Osoo badii takkallee irraa dhiise jahannam seenuudhaaf nama islaamaa xiqqeessuurraa badiin ni gayaafii jedhe. Nafseen tun sadii, takka ammaaraa ja'aniin, takka lawwaamaa ja'aniin, takka muxma'innaa ja'aniin. Ammaaraan wanahan nafsa ani lawaasan. Eegaa amma ka ganama kana dhalaa ziyaaree dhufee jira. Eegaa dhuguma haasofnaa mi'an biyyo. Amma ka ganama kana muziiqaa caqasee dhufee jira. Muziiqaa caqase. Amma ka halkan edaa farshoo dhugee jira. Asillee jiraatuu baatu. Ka zinaa dalagee jira. Halkan edaa mana manaa waadaa jette Oromoon. Mana manaa waadaa jette. Mana meeqaatiitu nama meeqa akka malee akka jiru dehee buleeda. Rabbumaa beekaan hin beeku silaawuu. Loowwan hedduudha. Loowwan hedduu keessa naafaa fi bal'aan hin dhabamu jaan. Salaatuma ati silaa zuurii salaattee, jummaa salaattee, subhaanallaa jechuu ta si dhoorkite san. Ta subhaanallaa walhamdulillah ka'ii ba'i masjiida kana akka waan mana hidhaa keessaa. Yogguu lallaban kaa ibaluu ilma ibaluu bar shaanta waa firaasha fudhata seete. Abo wallee bahuu gee yee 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 jee kara ulaa gabbii gaafa. Namni mana hidhaa keessa jiru takkaan seenne isin hin seenne, namuma seenee beeka waan hin anjuu kan. Ibaluu ilma ibaluu yogguu jaan dhiiroo nama na laaluun dhufe moo bahi jechuu yaad dhufe dhufe jechaa gaffii egaa kana wal fixattee koottu yogguu ja'aniin bar huccuu ol deebi'een fudhatu. Eega asumaaniin baha na dhiisaa jechuu. Nafseen ammaaraan tanuma subhaanallaa namatti hin dhiifne san. Ta gartee sunnaa jummaa salaatuu si dhorkite eegi mee booda. Dalagaan itti dhuftaa eegi booda. Hin mul'attu si fakkaattii mi amma booda agartaatu. Ta sheekittiin san gartee reefu jowisii tana ta'innaa booda qara irraa. Yoo teeyse jalaa didde wayyaa keeti. Tokkoffaan waan nu keessa jiru ta fatanaadha Rabbiin nu tolche. Fatanaa kutaa tokko nama qaraayisanii koo fatanaa baate jedhanii dalagaa nama qaxxaruun ni jirti. Dalagaa mootummaa tana keessa. Bar nama qaraasisanii 12 nama ficcisiisanii hanga 12 kana takkarraa eegee eegalte hanga 12 fatanaa jira. San boodallee namarraa naftu yunivarsiitiis nama geessan fatanuma addaa jira. Sanirrattis nama ooltu nama baqaysitaa koottu jedhanii si bira ejjanii si baqaysiisan nama. Mee dila fatanaa laali akka laaftu doktora taanii. Nu keessa kaaye Rabbiin ammaaraa. Yoo fatanaa baataniis isini fatanaa kuftaniis isini jeen nubbaddan. Taanan ammaaraa nafsee jechuun lammeeysaadha. Ee lawwaamaa jechuun laa uqsimu biyawmil qiyaama walaa uqsimu bin nafsi lawwaama. Ani hin kakadhu jee nafsee lawwaamaa. Lawwaamaa jechuun hiya allatii la taluumu saahibahaa. Ammaaraa ta komattu jee ammaaraa ta komattu. Hogguu ati badii dalayte, hogguu ati muziiqaa caqaste, hogguu ati salaata dhiifte, hogguu ati badii takka dalayde, ah suma akkana na godhe haaya, suma akkana na godhe haaya jettee tana komatti jeetan. Ta farishoo obaafte tana ka tana komatti. Ta zinaa isa dalaysiifte kana ka kana komatti. Yogguu dhalaa akkasii harka cabbattu ka. Indeennash jetteenii ka. Yogguu akkasii dhalaa cabbattu san harkasii. Yogguu akkasii mu'aanaqaa gootu. Si quban qabun seeyi rabbiin si harka. Ittaqillaaha heeytumaa kunta. Yogguu halkan baayyaa keessa keessee ooftu. Yaa jaarsa baayyaa. Waa sareen si nyaattee. Taphadhu ufitti. Baajaaj fitinaa, jogola fitinaa, sharaa fitinaa maaluma jee irraa haasa'u. Al-yawmu al-fitinaa fil baajaaj. Arraan tana fatanaan baajaajuma keessa jirti yoo niif hin jeesne ta'a. Ka muziiqaa nimoorii isaa silkii keessaa qabu. Nafseen isaa isa taphattee dhalaa ajnabiyyii mu'aanaqaa godhee. Bar Rabbiin walaa taqrabu zinaa jee zinaadhatti hin dhiyaatinaa jee malee zinaan walaa tafaalu zinaan jedhe walaa taqrabuu jee zinaadhatti hin dhiyaatinaa jee zinaadhatti hin dhiyaatinaa jechuun kun maal? Iyyatan tee qaqqabadhu jechuudha ta akka wanni dhalaa dubbiftuuf hin jirtu jechuudha laama dhalaan wanni gartee dhiira laaltuuf hin jirtu wanni dhiira dubbiftuuf hin jirtu san booda wanni harka waliin laataniif hin jirtu yoo qaani maallee taate hanga nikaan irra horutti ha nikaan nabii san sallallahu alaihi wasallam. Ta sii kanne ja'an san sirraa qeebaladhe ta ja'an san yoo dhaqanii intala tiyya tana sii kannellee yoo niif ijaan ibaluu tiyya fayyaadha silkii dawwalteefi kaa adeero faaxee tiyya nagiya roobaa kiyya nagiya hangana wanni sii fi isii jidduu jiru. Har quba deeymaatiin tuquun halaal hin taane. Itti ijaarte malee akka namni si duraatti hin dhufne horuu tanan seenne itti ijaarte malee dogola itti hin goone ma dura. Nafsee ammaaraa jechuun tan harkaa tanu qabduu isii tan. Lammee isaan yoo laga nafsee ammaaraa keessa cise maal jeessitti haasa'u. Lawwaamaan tana komatti. Takkaa lawwaamaa jechuun ta abbicha komattu. Yaa namana wanni tun ammaaraadhaa taa'i. Ta si ajaju jirtu tun ammaaraadhaa taa'i jettee ta namticha komattu jechuudha. Aboo taa'i, yaa haadha ibaluu taa'i, yaa intaloo taa'i ta jettee komattu jechuudha. Nama madii dalagu meeqa? Ni raftani? Meeqaan haase? Lama. Muxma'innaadha taan quraanumaa irraa as haasawe sadeenuu muxma'innaa tazziiq nama gootu kana kaa salaatulleeylii ka'ee eegale taatee eegale muxma'innaa hin dhiiftu achumarra ziiq. Muxma'innaa jaaniin yaa ayyatuha nafsul muxma'inna turji'i ilaa rabbiki raadiyatan mardiyya fadkhulii fi ibaadii wadkhulii jannati. Laala akkatti irraa haasa'e gooytaan yaa nafsee karaa rabbii irra zig jette. Yaa nafsee badii irraa kheyrii irra zig jette, ta badii irraa ugguramte, ta salaata irra zig jette, ta iimaanaa irra zig jette, fadkhulii fi ibaadii, gabroottan kiyya keessa ci seeni ja'aan jedhe. Wadkhulii jannatii, jannata kuti ja'aan jedhe. Tamii irra sii wayya. Tamii irra sii wayya. Qaallichaatiitu bakakkaan dididiim jennaan waan yogguu roobni dhufe didiim jedhu san ka. Rabbi waliin ulaalladhu je'een jee. Warra bitaachaa mallaxaa bira jira. Dididiim jennaani wanni Rabbi waliin ulaalladhu je'een jee. Milikata ifiifuu mormarra nu agarta jeen. Milikata keenya waan mormarraa saniinuu ni beeyta addaan nu laallat jeen. Kanaaf keessatti if laalta kana kam keessaan jira. Xilaanni keenya guddaan nafsee teenya. Nafsee wanni itti namatti ajajju. Addunyaa tana dalagadhu, addunyaa guddisi namaan jetti. Ilmaan watafaakhurun baynakum watakaathurun zuyina linnaasi hubbu shaawaati min annisaa'i walbaniina walqanaaxiri almuqanxaraa min adhaabi walfiddaa walkhayli almusawwama. Zuyina linnaasi, ilma namaatiif miidhagee bereeyfamee fedhiin addunyaarraa jedhe. Maaltu nama feesise? Nafseesan. Addunyaadhaan wali dhaadachuu jee Rabbiin. Addunyaan tun hoddommeeyfannaa ilmaanii je, ka qabeenyaa je, wali dhaadachuunii je. Tun hundinuu qananii addunyaarraatii je. Tokkoffaan nafsee teenya tan. Yaa nafsee tiyya na dhiisii jenneeni karaa isin itti nu ajajju san jalaa diduu. Muziiqaa warri gartee nimoorii mobaayil keessan keessaa qabdan wanni caqasan hedduudha. Maashoo fi tamaashoo fakkaatuu fi balaa qalaa san keessaa balleessi. Biilee jettanii immoo biilee jettanii. Keessaa godhi. Baajaaj kan kee keessa wanni kasiin seenin, yaa abbaa baajaaj, yaa abbaa minibaas. Makiinaa tiyya muziiqaa keessatti hin oosinii jee ijoolleedhaan. Nama dalagi jettee itti kanniteenis hin oosin makiinaa tiyya keessatti. Waan dalaydu waan halaal naa dalagi jechuun. Lammeeysaan xilaanni keenya guddaan Ibiliisi la'natullahi alayhi. A'uudhu billahi samii'il aliimi mina shayxaani rajiim. Ka yogguu Quraana qara'uu yaanu jennu san. Ka yogguu salaata Allahu akbar jenne jennu san. Ka yogguunii fi namni isin aarse a'uudhu billahi mina shayxaani rajiim ja'aa je'e sani nabiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Ka abbaa keenya haadha teenya jannatarraa baase sun. Qaallichi hamaadha. Qaallichi badaadha. Garaan kutatu inni hanga ruuhiin nu keessaa baatutti. Ka bakka zinaa nama dhaabu jiru. Ka bakka farshoo nama dhaabu jiru. Ka haqa namaa hin kannin si jechisiise san. Maallaquma dheengadda Rabbi sodaadhuu siifiin galchaan akka niyyattee fuute suni hin kannin siin jee. Wayi nama laafee qaallichi kun. Hin kanninii Ghafuurur Rahiim araarama kadhata. Bar tokko tokko jira. Maallaqa olii garagalchee liqii namaa hajji gootaa abshir ja'aan hajji dhiqattee dhufta. Badaadeeroo. Aboo numa beeyta. Suma karaa isee abbaan murraa. Sumaaf irra bee immoo qaallichi. Suma qaraasise immoo.